jala kana kootu koomentii barreessimee akkaawuntii kan keetii. Ara liju ayna farkono ada fati. Irrebe bichana ayna fari. Ina Fatiha macarra sharratti maal goota si fakkaate lakkoofsa qabiitii ka'ee nuttu caala haadha faate kanaayati moo Kiyya ka obarii deemaa jiru kiyya namni sabiitti maal ta'e. kanaayati moo Haada fati lakkoofsa haa qabatanii ka'ee nuttu irra caala. Wallahi fitnaati baatee miirra deemti kamaadha faaqetti jedha hundur. Hinjaalatu haati faati amma bar'asumatti faarsiti isaa warri naaya jettan lakkoofsa namni warri haadha faatee jettan lakkoofsa tokko warri naaya jettan lakkoofsa lama. Yaa namni beeku faadhu faate jedha wallahi. as jirtan. Nama 260 lakkoofsa tokko haadha faatee nama tokko bicha naaya. Wayne aradama godha lama godha bannaatachu lama godha. Lakkoofsa tokko haadha sodaata uummanni. Maal sodaata wallahi. Irruma fiidafsi sodaatan. Irruma fiidafsi. lubbuu jaalala uummata rabbi nuu kenne tan argaartaa fiqirii koo. Habibi. Isooyyee. Qorrallee irraa dhoggita haadha faatee qorrallee irraa dhoggita miskiina kan sirriitti si beeku. Eessa dhaqee rabbi birdilimsi diimaa osoo birdilimsi diimaa san ta'e maal Barreesse fi goyi keessan deemi je'eeni mucaa ajjibaa Fatiyaa kootu waasi hima. hin ufu bakka isaa qinuuf. Mee cadhisetti afaan maal haasa'arte sida waan afaan ataasartu naa galaan jiru qoy. Fatiyyee. Lubbuudha gaafa isatti heerume jechuudha. Lukasii miicca mataasii tokkosaa. Ciiftee sin jedhu. Haqi gaabii koo gaabii falla. Gaabii kootta biftiin ergatiin mana keessa garaan daddabaa jiraan. Indani chigirallo anu taa'ee jira hagaan ol ka'u bijaamaa uffadheera maa adduma hagumaatti itti heerumtu ani hin jenne haguma isinitti heerumtaniif malee Haguma isinitti heerumtaniif heera beekishii. Isinitti heerumtaniif hin ergatiin mana keessa dhugaa. ayyaanillee hiriyyaa tiyya haati faaxeellee hiriyyaa bichaa miti boleetti Yaati kana hundaan dhaga'e sima ila. Sima mucaa akkana gadi hin baasin siin jedhe taa'i gadi. Kinoo amma kan waliin nu fiddeen haadha faatisiin. Garaan dadhabu jiraan. Wallahi mucaan. Kakkanaa kun amma masaanullee namarratti hin fuudhu wallahi. Haadha faate dubartii immoo akka bakka ban hin beekasiin jaaban dheeffate salphateen maal ta'e. Ati immoo hin cal'isturiin. Birdilimsi nama gaabii nama Fatiyaa gahuu dide kun silaa anaaf isa ta'e hin gayaa bar. Akkanaa gadiitu nu gaya. wallahi salphatee lama salphati ni mee gadi saaqi Ana hinaamsisuuf hin didee kana godhaa jiru malee waan biraa miti. Fikir. fiqirii Nawaatiin. nawa Maashaallah siddis baafii illee baasee akkam. Eebade naayaan garaana nyaatte wallahi. Angaliin qoyi ani waan hin keessan naa galaan jiru Gaabii ol fu'ume. Fatiyaa fi saaqe waan hin keessan naa galaan jiru isinii qorraadha moo isinii hoo'aadha moo waan ima wallaalee jiran. wallahi waan biraa yaade auzu billaa nu dhugama obbo Yoo sanii miti baar argee baar ni qorra jechuuf tisheertiin teettan. Ni hoo'a jechuuf gaabii uffataartan. tasa qorra isii banne Bishaan ka dhugaartan qorra. qorra Lubbuu koo akkam hiikkataa jirtaa fuula hiikkataa jirtaa dhugi rakkoon qabu habiibi. Dhugi sila anas si obaasaan maal godhaa gan si bira dhufuuf akkanuma kophama jira. Mucaa miyuutii qabattee lubbuutti fuudhi. Miyuutii qabattee bar lubbuutti fuuti mucaa laalli. Fuuti Kaisii cufinaan jedhaaraan ammoo na oo'a jedhaaraan. Kaayii cufi ka habiibti mirga isaa jala deemi. Eshi. Okay. Habiibi koori haadha faatee qabda anas si jira koori lubbuu koo. Zana jedhii taa'e qofxoon jedhiiti. Qofxaannaa koo.
Amma wayyaami. Okay, bijamaan jira akka jala gara akka jalaana argine achi gormee taatu. Arganii illee rakkoon qabu deemi. Ana yoo taate ijji ka jirtu bakka birooti kan nama biroo kan wallee. Adda isaa dhimbicha mudhataan namni na laallatu hin jiru. Amma asin na mudhataa hin jirtu bara isa malee isoo koo. Batiyaa hoggama takka yoo guute isaa akkuma amma saalfatu kana saalfatamu akkam taalaaluu barbaada wallaahi. Haaqi qaruma jalaa faa bari. Maali jalaa Dubaayin keessa dhufanii jalaa fuun hin jiru. Habibi. My heart. My hair jedhi. Haadha faatee ati meeqa lafa sanuu qabdaa boleetiin teemee maal taatee dubbadhu naayaa. Naayaa. Inni bar isaan bar haati taate amma yaada hin dubbatu jetti malee waan hin dubbachiisneef qabaa bar mucaan dhugaa qaba. Isuu bazzii waa malqaxxal hin dubbatin ati homaa. በዚህ አመልቀት በአማርኛም በእንግሊዘኛም እኮ ብዙ ታወራለሽ እኔ ቆንጆ። በነገራችን ላይ አደፋጤ ምንም እሱ አይሞቀው አይበርደው ማይላፍ ብቲ ምን ብቲ ሆማ ኢትኖ እንቆሩ ብቻ ይዞ ኮጀለ ከነኮቱ ላቆ ሰደ በረስሜ ቲክቶኪን ቀቡ ኦ ማይ ጋድ አኒ ስልኪሳ ሲባረሳ ማልጎተ ቲክቶኪ ከቀብነ ከነ ወያ Deebana waan jenne naayaan beekalladaan. Tati ila barreessi bitaa jiru yoon barbaanne barreessif. Jiru barbaanne mee barreessi. Waan jenne naayaan maal irraa qabdi qoy. Hin beeka inni waa waliin qabnu. Argitee nama isaa carraa kan kana fayyadamee nama meeqa lakkoofsa barreessaa jira. Amma warri jala kanatti warri dhiiraa lakkoofsa barreessaa jiran hundi isaanii haawultii miliik na fakkaatan si malee. Agar kan nama meeqa jala kanatti lakkoofsa barreessaa jira. Haawultii mililikii fakkaatanii addaa qoymee gabbuu ilaalee dhufa. Hundi isaanii warri jala kanatti lakkoofsa barreessaa jira jechuudha. Lakki isaan maharuufame kana moo kan jalqabu Isaa qimaa Ani haadha faatee sitti mudate. Ani sitti nama ambaa barbaanna ka gara biraatii dhufu. Wali qabdee jaratti. Imoon qabu, feesbuukiin qabaa, telegiraama hin qabu, misinjar hin qabu, daariktii bicha. Daariktii sanimmoo anaa fi maatii. Maayilaa fi dhayyatti biiftuun illee bira teessee. Faadhee maayilubbuu koo. Anamma sa'aatii kanatti warroon dhiira sirraa naqabe naan jettan dhiifama na godha. Xiyyaafuu harka namaa keessa kufee harka namaa keessa jiraan. Faadhee kana harkisee kaameraa afoo dhaabeera mucaani mana mana hin baa hojiif garuu kaamera mayyuu silkimaanuu argeen beeku. Yaa rabbii kiyyaa waan biraas hin kadhadhu halkan duudaa kana iyya shamarran Dubaa irraa naa qabate shamarran Dubaa keessa. Innoo maal qa'u ilaalammaa hin qaba. Ijuma shamarran Dubaa irraa naa qabe. Qaba moree naaya. Excuse me, Fati ምን ሆነሽ ነው? አማቲ ፋቴ ኦን ati beektu anchi maal ስለሆንሽ ነው? ማእኔ ከፈለግሽ እሱ ይንገርሽ። Isoo. Miyuutii godhuu hin beeka tiktookiin qabu jettiisi. Edaa jaalalli kun nama hin dubbannellee hin dubbachiisa wallaahi. Isoo. Maay fikir. Tiktokii banadhaa ishii jedhe kadhadheeni. Oomata akkan kadhatin abiibti oomaan kadhanne onneen isaan irra jirti. Kadhattee hin jettu kaa. Tiktokii haa baratuu fi beeyaadha faaxeen siif jedheeti. Isoo. Yaa jedhi abootii saaqi. Kanaadaa dhiiseetiin Kanaadaa dhiisee Dubaay dhufa. Ati bichaan okee jenna. Isoo koo. Yaa rabbi. Maatii irraa naqamee dhaadha. Isaaq. Ara yaa jedhi mucaa. Wayyee jedhee badaana. Aizo shaadha faadhee. Yaa rabbi
Rabbi adaana obsa jedhee bakka hin jenne hin qabu agar. Ammaan nama sadii namni sadan keessanuu nama sirri isin beeku. An keessan jiru shi ana keessaa baafadha. Ati maal guyyaa qoifati mucaa zalazzalu edda mucaan hin qabu si jammal mal jedhaara biiftuun illee asiin na qabdeetti ati faatee na qabdeetti ati na qabdeetti an keessan jiru. isaa kiyya ati dubba qalladi nama barbaaddetti ammanan sodaatin haasa'e. Biiftuun amma dhufteeti. Biiftuun amma dhufteeti. Ilaa hundi keessanii yoo afaan qabatanii gastii kana gubbaa buusan. Bakka jirtu hin beektu ati duruma jirti. Kan gaabii amma inni uffate sana osoo an ta'eeti jechuudha. Hundi keessan jechuudha. Laxaxxa jettanii gubbaa kana yaatanii. Isa komaa duwwi duwwi hin jenne wala duwwi duwwi wala duwwi duwwi. Hida qandiqish. Sintolle. Ati gara Esa tolara fi Habibi esa tolara fi ana yona tole esa tola esa tola fi. badeka. Yona tole esa tola. Siyaa tolu hunno. Ciao bakka si tole. Ilkeetti kan hey. Si tole. Ati asirkitti kan deemi buna dhaabiif mee? Meeqa kafaltaadha faaxee ji'aannaa kafaltaadha. Ilkeetti dhiisi deemi bira buna dhaabi deemi inni haasofna. Habibi la ina nyaate biyyeen lubbu. Isoye galbi isin maal godhu kaameraa afoo deddeemti deemi buna dhaabi mucaan beelaa buskuuti nyaataa jira Haa fuudhu haa dhaabduu fi yeefitti maqisii ta'e jedhan akkanaa kana iso eessaan gisee inni dubbatu uffata itti miyuutii gooti gisee inni miirri gisee miirri isaa jiru miyuutii gooti. Sijjammaraa dhafaati siin jeeban. Yaadum ifaaccaanuu fakkadee dubbatu jee Ati fakkadee dubbataa jira maali Habibti wannoo si fakkaate raadiyoon Itoophiyaa si fakkaate kaati gisee barbaadde bantee gisee barbaadde cuftu. Hayi. Ani fakkadee kalaalichi. raadiyoon Itoophiyaatu dhakaa fixa. Inni an maal isaa ta'e akka ta'e hin beeka. Kanaaf. maal akka taate. Iso. Ati immoo fatii waa hunda asuma irratti hin gaafatin mucaa simjee kana hundaan kana geessi. Odoo garaa gara na fuutee hin deeminii siin joo mucaa. Isoyyee. Garuu nama afaan Oromoo beeku waamaa jira miti yaani. Saaqiyaa jedhii eebadee mucaasa faara. Akkamiin nagaanii fayyaa jirtu. Wayye gisee kana qalbiin amma mata na bara wayye gisee ati yattu kan haftaami ta'ee mana ijaaree makiinaa bitee waa hunda siin jedha bar sa'aati mammaa kana jechuudha. Sharriin barsiisin fatiyaa siqirraa mucaarra. Mara wallahi waan sammit waa isin qaaqaattanii miti. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Isaaqii barreeffama tana haadha Faaxee irraa dhoorgaa jedhee koomantii irratti isinii barreesse. Haati Faaxee orjinaalumatu itti dhufee. Maa caal jettan? Isima. Mucaan haaraa biyyaa dhufe Keessan waan na sodaattan. Nubbee biiftu bee. Hayi haasa'ame. mucaan haaraa biyyaa dhufe mammaa furriin itti maratte akkana jedhe. Iso. Akkas fakkaataa yoo ilaaltu. No namatu komentii barreesse lubbuu kiyya malee laasii miti jechuun an siin jedha afaan maaliin siin jedha. Isin akkamiin siin jettaa biyyaa mal dandeessisu. Dhugaadha. Mee fatiyaa deemi shaayii horii danfisi deebi. Ara laftee halkan mucaa hin nyaattaa dhudhaare. Maaliin nyaanna bifti bar jechuun gisee laayifii irra taa'an bas akkasumaan jira miti qosqosii isa sochoosudha malee nyaachuu dhuguu miti.
Maal barbaadda? Bishaan waa fidii fidee. Isaa tana keessa ajajadhu inni tana keessa ajajadhu Garaariin. Lubbuun. tana naafiti kan naafiti jedhu. Maal tasii fideessu? Aannan naafichi. Aannan? Shaayillee. Ajaja haadha Inni qusataa bari ergatu. Inni qusataan ergatu wallaahi. Yaaliin tana keessa haasofsiisa. Lubbuun. Isooyyee. Isoo. Wayye. Habibi kiyya. Galbi. Wallaahi isaa akkam nagaa fayya maqaan isaa akka maqaan Isaa isaa. isoo tuma takka takka anumaa jedhee deebisiif ishee bakka. Laa walla anumaa jedhi deebisii anchi marada manni xalleessoo baranda. Lubbuu. Birdeemsi si hanqate isaa anaa hanqattu dachiin jechuun malabbaa kiyyaan godhu.